कुल कुलोता संतन अब्बा आरेगावी अब्बान इसानी मोती इसाक हाथ इसानी अम्मो कद्दस इडाना जर अंदलतने सरोम मकान वर्रिवासे जल का एल जर अक्सुमित्ति अम्मो आरेगावी जर जल कवाई जोलुम मात्न किताबा बरतन सनबोडस वर्र जला बदनी गदानित्ति गदन हवाला मसी दाऊनान jedhamutti duukaa bu'aa abbaa Phaaphoos kan seera mootummaa abbaa Teewoodiroos waliin baratan. Ergasiis gara biyyaatti deebi'anii Room namoota maatii moototaa keessaa namoota torba gara kawaalaa akka galan taasisaniif. Eessan deema jedhanii osoo yaadan ergamaan Waaqayyo akkuma fedhee itti agarsiisa. Sana booda deebi'anii warra hafan saddeeti fidanii dhufan. Yeroo kanattis haatii fi abbaan isaanii waliin turan. Abbaan Aaregaawii erga qulqulloota biraatiin adda ba'aniin booda iddoo dhoksaa kadhannaa mijatu barbaadaa baay'ee dhaabbatan. Boodaas dabra daamoo arganii jaallatan. Haa ta'u malee tabbi isaa bahuudhaaf rakkisa. Waaqayyoon ammoo jawwee ciqilee 60 dheeratu tokko ajajanii fi akka tabba sana gubbaa baasu ni erge. Isaanis ciqilee jawwee irra taa'uudhaan ol ba'an. Yommuu ol ba'anis halleeluyyaa abbaaf, halleeluyyaa ilmaaf, halleeluyyaa afur qulqulluu jedhanii akkuma galateeffatanitti ibistiin gubbaarraa gadi ba'ee fi soratanii. Dirreen sunis kanumaan dirree halleeluyyaa jedhamee. Gadaamichi erga hundooftee booda maqaan isaa garmalee waan ol ta'e iddoo garagaraa irraa namoonni monoksummaa fedhii dhufan garmalee baay'ata. Harka abbaa Aaregaawiitti qofaa monoksoonni 6,000 ta'an sirni monoksummaa akka raawwatanii qabsoota isaanii ni ibsa. Kanaaf abbaa monoksoota Itoophiyaa jedhamuunis waama. Kitaaba qopheessuudhaanis baay'ee dadhabanii. Kanas qulqulluu Yaaredii fi mootiin Gabra Masqal jedhamu yeroo hundaa isaan akka gaafatan ni himama. Luka taabichaa jalattis kawaala kidaala irratti hundeessuudhaan haadha isaanii dursitu monoksootaa kan jalqabaa taasisanitti. Abbaa Aaregaawii dhalatanii waggaa 99 booda kallattii gadaamichi itti argamurraan bahanii dhokatan miliqan gara dachee jiraattotaa galan. Guyyaa fudhatamuu isaanii kanas namni manni kiristaanaa keenya Oktoobara 14 ni kabaja. Gooftaanis waadaa guddaa dhiifama hanga dhaloota 15tti argamsiisu abbaa kanaaf kennanii galanni Waaqayyoof haa ta'u. Kadhannaa qulqullichaatiinis Waaqayyoon nutti araaramu. Sugnii abbaa keenyaas nu waliin haa ta'u hanga bara baraatti. Ameen.